Ani sinitti membe rakkicha natti maato otoo rakkicha amma qoosaa malee gara furmaataatti adeemu kana rakkinicha bakka kaameraa cufeessitti mattee jire waan jiru kaameraa cufanii natti himtee san booda furmaata isaa irratti haasofna ani rakkina waan hin beekne irratti furmaata maaliin haasa'a furmaata isaa barbaadde akkasiin jettutti silaa namoo akka itti mun barbaadu isaa akka galuufan barbaada jetteedhaan dammeen natti ergitee bar akkoo isaa amma kan na dhibeenas inni hin beekaa maal gootuutti himtu jetti dammeenis akkas naan jette dammeenis uftee natti dubbattee ture ishee kam goona kam goona anamma waan jiru hundumaa sittaniim furmaataa barbaadu sanin booda ati barbaadde waan ofii wajjin jiraatte barbaadde seenaa wajjin jiraatte nan ilaalla maal jedhu birroo yoo yaarka fuunee akkam jirtu hordoftoota koo nagaa keessanii nagaa gootanaa waaqayyoo as deebi'ee dhufee hin jira viidiyoo biraatiin torbee kana viidiyoo kan bakka sirratti koomenti keessan laalan ture warri kunutti aartu kun immoo gaariidha jettu garuu gaariidhas yookiin immoo hamaadhas waan jettu osoo hin taane dhugaa jiru irratti kanan viidiyoo hojjechaa ture jechuun waan tokko jedhamteere waan namatti mul'atamu sun wanta kaameeraa duratti qofa bahu kan argitu malee lafarratti ani wanta baay'ee walii wajjin waan oolluuf waan baay'ee nan arga kanaaf isarratti waan tokko viidiyoo hojjechaa ture waa'ee waan ofiis ta'e waa'ee seenaa namni warra viidiyoo hin qabadheef firoonii dura akka nama seenaa gargaarutti goota waan ofii gargar baasa saniin booda immoo deebi'ee waan baay'ee gochaa jira jechuudha sun akka carraa ta'e viidiyoo wayii hundooma akka carraa gallakkisee turanii viidiyoo osoo gallakkisuu baatanii waan kanan dubbadhuun tureyyuu garuu immoo seenaadhaas hin jaaladha jee ifarratti viidiyoo irratti dubbatee ture jechuudha malee ani waan baay'ee waan arguuf namnis waan akkasii gaafnetti waan agas maraannu miti seenaan uumamaan waan garaa laaftuuf namni maal naan jedhaa waan jedhu eessisaan jedha deebisee immoo nama amantii baay'ee waan ta'eef firoo waan biraa yaadama namni waan jedhu wayii yaaddu sun garuu ani immoo waan haasa'u hunduma sana nagaan seenaa baay'ee hin jaalladha mootummaa barbaade waan fi waan jaallatu ishee wajjin jiraachuu hin danda'an seenaa wajjin seenaan barbaadamu namni waan jedhu wayii akka haasa'u nan nagaan turan garuu wayyaadatti kennee waan hin jenne guutiinsi akkasuma waan yaadatti kennee kan beektu sun guutuun amma seenaa yaa'ama kana booda nuti anamma asirratti wanti sun gochuu qabna ani guutuuf seenaa walitti buusuuf bu'ee kanaan booda immoo guutuuf waan ofii gara tokkotti deebisuuf miti kaayyoon kiyya wanni isin gochuu qabdan jechuudha ani guutuuf seenaa walii wajjin akka ta'an fedhii guddaa kan qabu ani nama hundumaa keessaa jechuudha sababni isaa gatii gurguddaa kaffalteetti waan ta'eef garuu immoo isa gubbaarra yeroo guutuun deebi'ee gara ishiitti maqaa ishee wajjin jiraachuu barbaadu namni deebistee immoo akka waan kun bakka kana booda harkatti galfadhe jettee lashash gooti yeroo baay'ee jechuudha gowwummaan fi garuu amma kanas ta'e san balleessaa guutuuti amma bakkee kanatti ammoo balleessaa seenaa sun taane balleessaa guutuuti wanti isaan guutuufi seenaa gargar baasuu ta'u kun maalidha inni soo jettan waan ofii wajjiniin waan kan hunduma keessa galuu hin qabu jechuudha maaliif jechuun dura dhaabbatee itti yaaduu xira ture sababni isaatu guutuun sababni isaatu yeroo sanatti sirriidha bara darbee yeroo seenaa wajjin walitti bu'aniidha wanta kana keessa kan seenanii turaniif garuu immoo kanas ta'es ariifannaa yaa'u waan akkasii keessa galanii sadarkaa kan hunda deemanii isheenis amma rakkina keessa galuu hin qabdu jedhanii yaadanii garuu kanas ta'es sa'aatii sanatti guutuun waan ofii wajjin jiraachuu murteessetti sadarkaa kan hunda deeman jechuudha amma kanas ta'es wanni goonu hin jiru laata haala ulfaataa keessan hundumatu gadi ammasin ani toora kana akkam jedhee kan isinii ibsu hin beeku haala ishiin keessa jirtu hunduma isaa dubbiin kun sadarkaa dheeraa deemu jechuudha maal akkam godhu waan hin beekne viidiyoo yoo hojjechuu akkasuma fedhiin qabu jechuudha maal ta'e jettanii haalli ishiin keessa galtee jirtu kun deemee nama hunda irratti ba'aa fida sanaan soo taate immoo daa'imman irraa fuudhee soo wajjin jiraadha malee ishiin soo wajjin jiraachuu hin qabdu amma waan jedhu wayyoomatti garuu kun amma yoomtitti amma kanas ta'esanii hundumtuu osoo gara jireenyatti hin galin osoo waan mataan hin murteessin dura sirriitti itti yaadee dhaabbatee waan tokko gochuu qaba sababni isaa guutuu itti yaadee kun waan akka salphaatti ilaalamanii bira darbanii miti jireenya
sadarkaa kan hunda deemanii isheen isaan ulfaataa keessa galte kana booda nama biraa wajjin jiraachuudhaaf itti ulfaata. Kanaaf guutuun kanas ta'e san waan jiru anamas guutuu murteessu waan ofii wajjin jiraadhu yookiin guutuu murteessu seenaa wajjin jiraadhu waan jedhu nuti kana naasaa jira. Waan ofiin haala ulfaataa keessa jirti sababa keetitti immoo waan kana keessa galte wanta kana falatti barbaadin jechaa ni jira. Kanaan guutuu caqacaqaa jirus isuma kana malee waan biraa miti. Isin akka waan ani seenaaf guutuu gargar baasuuf waan akkasitti na fudhatinaan akkas miti. Garuu immoo haalli waan ofii keessa jirtutu baay'ee ulfaata. Waan kanaaf furmaata kennuu kan danda'u isa waan hundumaa beeka waan ta'eef. Anas kanan jechaa ni jiru guutuudhaan furmaatatti barbaade. Waan tokko godhii kun jireenya waan ta'eef boru deemee innis nama biraa akka jechuun maal akka inni godhu hin garuu wanta kana falatti barbaadee akka sirreessu yeroodhaan waan jedhu barbaadeen malee ammoo eegaluu wajjin jiraadhu kan dhiyeessi sana godhe jechaa hin jiru. Wanti isin hubachuu qabdan garuu wanta jireenya keenya irratti dhiibbaa fidu falatti barbaaduu qabna yeroodhaan waan jedhuun guutuu wajjin haasaa jira jechuudha. Egaa kanas ta'e sana anillee waa'ee seenaa waa'ee guutuu waa'ee dhufii naannoo waan jedhu kan haasa'uun barbaadu ture. Waa'uma koofi jireenya mataa kootan jiraachuu barbaade keessaa bahiin ture. Garuu immoo inni ammoo obboleessa koo ta'etti wanti isarra ga'u anan na hanqatu. Nageen fayyuu waan jennu sanamni fakkeenyaaf midhaan tokko isarra ga'e yookiin immoo deemtee oduu seeraan kan himattu ta'eeyyuu wanti isarra ga'u deemee anan na hanqatu jechuudha. Wanti kun deemee harmee bira ga'uudha. Harmeen immoo gaafsan haala ulfaataa keessa galti jechuudha. Sababni isaa iddoo guddaatti waan nu eegduuf yommuu bakka hin taanetti deebinee gaafa argamnu immoo hin dabbara sanaaf jedhee kanaan dhiphadha malee anammoo waa'ee isaa keessallee galee odumaa soo baadhee jireenya walii keessa galuu baannee jennee murteessanii kan dhaabne ture. Garuu immoo wanta akkanaa gaafa dhufu jireenya keenya keessa dhufa jechuudha. Anaa bira sin hanqatu harmee bira sin hanqatu sanaaf jedheen qabamantu ta'ee waa'ee namaa keessa galtee jira jechuudha. Maatiidha waa'ee isaa keessa galuun kan immoo beekamaadha yeroo hundumaa isin hubachuu qabdanuu akka garee lamaanuu san argisan fakkaatu waan akkasii lamaan gargar baachuu keenya. Ada kamera. Akka ammoo hojii kee keessa maa galteen si'amachaan jira yoo dhufte. Inni manatti namatti dhoksitee inni namatti kaameraa dhaabdee namatti. Hundumatti asiima. Biyya maal jedhama amma biyya? Kana booda dhoksee sana. Nagaa jirtu hordoftoota hunda naguma akka nagaa kiyya dhugaa. Anas na dubbisa. Haadhu. Kana booda bakka sudokadhee si'amadha malee. Agartan miti amiin jaalatu an jedha sun an akka anaa kana oduu naamattuun irraan bahe. Keessa deemaa. Maal jette gaarii namoo maadhaan naamachaa jirtu. Isa dhumaa irratti yaa'u gaafa gallakkisee ilaalta. Gaafa gallakkisee ilaalta yaa'u suma namadha waan biraa hojii waan qaba. Amiin danda'u hundaafuu namni naamattan sinirraa nan ba'a akkanatti. Keessa wanta. Isaan olii argamu. Hojii sin seennee fakkiin naannaa olii seenan arguudha deema. Wanti akkasii. Inni akkamati. Jira dhugaa. Jirta. Maal seenaan nama biraa argattee as tokko bakka. Seenaan tam. Seenaa dhagaa. Seenaa ishee warra firoo tuqa. Ishee warra firoo maali? Ishuma kan keeti. Seenuma. Nama akkamii? Bakka amma fikiranyaa biraa argachaa jirti akkam maal yaaddaatu immoo. Firoo sin jaaladhaa jechaa ni jira akkam. Fikiranyaa biraa? Akkamsi wayi. Ishiin yoo gara keetti deebitu malee namatti mul'atu. Akkoo qabu warree yoo jaalate haa jaalatu. Ishiin hin jaalatin malee inni jaalachuun nama hin cinqu. Ishiin yoo deemtee jaalattee isa sodaadhe immoo. Seenama hin gootu. Isa yaaddee nama hin yaadduuf nu hin yaaddessina malee kana booda. Akkas ta'an natti tola garuu waan hundumaaf of eeggannoon barbaachisaa. Waan akkasii viidiyoon akkasii hojjetamuuni. Of eeggannoo akkamii? Namni tokko amma firoon fakkeenyaaf siinsi beekaa. Dhufee seenaadhaas ni jaalladha gaafa jiru hin tabbara. Isaan dabbarre siimaa si dabbarare maal Na dabbara namaaf. Sababni isaa. Ati yoomuma namaa qabu kana dhiistaa. Namaa qabutti amma tokko obboleessa kooti meeti. Hundumti hiitu dhuftee chigirii sitti haasoftee si bochistee si biraa deemti. Isa miti amma jechuun booda. Amma gooda seenanis dhuftee sitti bochee bakka seenatti deebi'etta. Hin jettu. Akkas hin jedhan. Anama jireenya anama eebilu akkasitti eebilutti deebisin jechaa jiru. Garuu waa'ee waan ofii kana sitti kaasee fi haala sun keessa jirtu waan beeknuuf
Garantii waan ishiin keessa jirtu waan beeknu wanti kun deemee nurratti jireenya irratti waan dhiibbaa fidu yeroodhaaf furmaata akka itti barbaannu asitti mee. Yookiin kanarra deemaan turre naan jetta maal haaraadhaa fi deemuu naan jetta. Bakka seenaatti dhaala Kan kana akkasiin jedheefi booda jireenya kee rakkina keessa kan galleef malee waan hundumaa caalaa seenaa wajjin akka taatu kan barbaadaa ture namni tira. Jireenyi koo rakkina keessa hin galu dhugaa. Hin gala ka haala ammaa kana inni ammaan furmaata itti finne guutu. Maaliif gala jireenyi koo rakkina keessa? Maaltu galcha? Waan hundumaa oduu beektuu akka nama hin beekne maata. Yaaddomnu kana booda yaaddisina malee. Ilaa Waan ofiisoota hin deemtee na dhabdee seena soota hin deemtii na dhabdee nama waan natti irratu hin jiru. Waa malaa seenan deemutu waan ofiin deemuun qixa simmiidha. Maaliif? Waan hundumaa hin beektamte amma waan hundumaa baasnee dubbannu kaameeraa duratti. Dubbannu waan hundumaa baasnee dubbannu. Dhugaa yaaddisina malee yaaddomnu. Amma mee maal naamachaa turte natti himedha dhugaa. Booddee ciraa si lalaaluun qodaa kun natti himi. Si'amachuu koo oduu hin taane. Amma namni kaameraa dhaabee nama hamata. Jechuun ormata maatitta sima. Mee siyaa gorsan yoo danda'an anis hin dandeenye waan ta'eef isti siyaa gorsamne. Inna keessa. Meeshaa manaa jejjeen jira seenuudhaan walitti galuuf. Seenaa hojii walitti galuun keessan booda dhiibbaa qabamu. Dhiibbaa akkamii? Waan ofiin immoo akka itti si bira haftuu qabu. Kana dura odoo ta'e rakkoon qabu. Kana dura yeroo. Rakkina ishii kana natti maa dha'u kan waa'ee waan ofii natti na seenaa. Akka nama hin beekne maaliif natti hin beeku. Baasnee dubbannu kaameeraa duratti. Kaameraa duubatti ishii kaameraa cufi natti. Sittan hima. Sittan hima waan hundumaa. Natti kaameraa cufi natti. Waan hundumaa isaa sittan hima. Malatti barbaadu. Ammoo kaameraa cufaa cufuure. Boodaan waan jiru hundumaa sittan hima. Ammoo kaameraa cufu natti. Akka sittan hima sitti himuu hin oolu. Ani sitti himuu baadhu. Deemee si bira ga'uu hin oolu maatii biratti ga'uu hin oolu. Naan rakkina itti hin dhiphisinaa kaa rakkinni kana waan rakkina beekee waa'ee furmaataa isaa miti. Waan jiru hundumaa sittan hima. Saniin booda falatti barbaadu. Tokko jalqabe kinoo natti. Haadha gaani rakkoon qabu waan yaaddofta miti haadha gaani rakkoon qabu natti hima. Hin gaabbita booda. Yaanuma maaf hin gaabbamu. Sirriitti gaabbita. Waan si miidhu odoo ta'uu baate ani kan hundi cinqamee oolun jedhu. Garuu waan si miidhu waan siif gaarii hundumaan yeroo hundumaa siif kan jaalladhu. Waan si miidhu yoo ta'e garuu anaan na dhiphisa. Sababni isaa seenaa wajjin mana tokko galtee dhiistee dhimma keetii yoo barbaade lachuu fuudha. Dhugaasiin jechaadhaan yookiin qoosiin bal'aa. Yoo barbaadde immoo deemu lachuu fuudhamu waan akka tokkotti hin beeku waan itti dhugumaan. Dhagaa jirtu hordoftoota keenya. Lachuu fuudhi. Indoon siyaa gorsame. Lachuu fuudhi. Gorsuu dandeessa. Hin dandeessu. Bakka seenaa nan fuudhee biratti galchaa waan ofii ati fuudhisi biratti agaltu. Gaafa abbaa warraa arga kee dhufe immoo hin baasta. Mana biraa ijaarra. Akkasitti hin danda'amaa. Hin ta'u. Amma akkam goota kun? Amma akkam goota? Ani amma ati fuudhi. Anis nan heeru. Akka heeru. Garuu rakkoon isa miti. Hin turre. Rakkoon isa miti guutuu amma. Rakkoo waa'ee waan ofiisatiin qoosisan. Maal goone ishee? Ani isinitti himee rakkicha natti maa ta'u otoo rakkicha amma qoosaa malee gara furmaataatti adeemu kana booda. Rakkinicha bakka kaameraa cufeessitti mattee ture. Kaameraa cufee natti himtee san booda furmaata isaa irratti haasofna. Ani rakkina hin beekne irratti furmaata maaliin haasa'a? Furmaata isaa barbaaditi barbaadde. Akka ishiin jettutti silaa namuu akka itti hin barbaadu isaa akka galuuf hin barbaada jetteedhaan dammeen natti ergitee bara. Akkoo isaa amma kan na dhibe anas inni hin beekaa maal gootuutti hin tu'etti. Dammeenis akkas naan jette. Dammeenis uftee natti dubbattee turte. Ishee akkam goone? Akkam goone? Ani amma waan jiru hundumaa sittan himu furmaataa barbaanne. Saniin booda ati barbaadde waan ofii wajjin jiraatte barbaadde seenaa wajjin jiraatte hin laallatu. Maal jedhu dirroolee roobee. Na nama sargiin barbaade nyaachuun barbaade. Jettee na fuulsisu. Sargi obboleessa guyyaan isaa kan. Isir bitaa barbaade. Na sirbaye. Hin jeeqin baakki. Dhaabadhuuti natti taasise. Garuu amma dhugaa dubbachuudha kana hundi. Seenuu maaliif fuudhuu barbaade? Papa seeni ati abboo seena nan jeeniiti inni taasise. Isin na dhaggeeffadhu ka. Amma seenuu maaliif fuudhuu barbaade? Na dhagaye kaa chibbiri jee na dhagaye. Maaliif fuudhuu barbaade? Seenaa na fuudhuu inni barbaade beektu fuddoodha. Birdilibsii barbaachisu. Birdilibsii binna waan ofii fuudhi. Birdilibsii binna waan. Ay birdilibsii irra akkamatti qorra waan dhumu birdilibsiin hin dhumaam. Sii binna irratti sii. Mara koon jiru. Birdilibsiin hin dhumaa. Kanaafuu qorra baqachuudhaaf jecha. Ishee amma ati qofa jirta. Yoo hammatanillee kanatti nama guutti laata. Ati amma raajii qopheeffattee jireenya namatti taphattee waan deemu dandeessu fakkaata. Obboleessi keessoo taate koo waan harka sirra qabadhu hin qaban.
Hundee maal godhattame amma Akkoo waan jiru hundumaa sittani maa hawaan Illolin kaa illolin. Ayi kaa kana. Waliin lollu hin jenneere. Waliin lollu miti kaa jireenya namaatti qoosanii deemuun sirrii. Ittiin qoosne ofii ishiitiif deemtee galte miti. Deemtee waan galteef immoo hunduma isaas itti himteetti. Wantichi immoo sirriidha. Yeroo san qe'ee namaatti. Siniif sirriidha anaaf sirriidha. Ishii qe'ee namaa tolu firoo wajjin gaafsa wal loltanii waan tuudha. Margaadha bilbiltee beektaa amma waan inni jedhu dhageessee beektaa? Bilbiluuf rakkoo kan hundumaa kan fidaa jiru margaa. Marga maal si godhe? Iddoo arguun barbaada yoo obboleessa kiyya natti baqatee na kunuunse laal maanguddoo safara sanii walitti qabamanii maa gadi baase maaliif waan ofii qabee gadi ba'e guyyaa sana gadi ba'e inni akka ishii ta'e maal akka obboleessi ishii ta'e maal ta'e obboleessa soo ta'uu baate maa qabee gadi hin ba'e wadoonni gadi hin ba'u baate ishiin firoo ijoolletti nutti hin dhokatti hin darbaa ishii amma ciqicidhi inni seenan egaa jirti yaadeemnu miti nama ta'e garuu waan jiru sittani waan asii waan qaban jiru waan jiru sittani maa yeroo dhangaan kootutti waan jiru sittani maa formaatatti godhu Sani booda ati abbaa barbaadde fuudhaa dhayyee galgala bultiin mana keetti. Bulli bakka barbaaddu kootu garuu waa'ee waan ofii sirriitti yaati. Kan yaadatan deema ammayyuu. Dingaayiraas.